إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ربين جنة فردوس سيقرنس. ربين جنة فردوس سيقرنس. ربين جنة قبريكي قبري بلدو قبري رامة ربي صفات حاسس بديكي هند ربي صفات والله بائت كن مقدسيس. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Akkuma argitan egaa obboleettii keenya miidiyaa irratti gadda argaa jirtu. Lukti ishee lamaanii kan dhuftee suudii lixxee ji'a sadii jechaa jiru. Egaa akkuma argitan kun har'a lubbuun ishee baay'eeraa duutee jirti jechaa jiru. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Yaa Rabbi yaa Allah maal carraan keenya kun gooftaa koo wallaahi alhamdulillahi rabbil alamin yaa Rabbi. Egaa lubbuun hanuma sila Rabbiin namaa qaddara hundumtu bakka gaafa garaa haadha ofii keessa jiran Rabbiin akka kanaa nyaatta amma kanaa nyaatta achi teetee akkas taateete jedhee Rabbiin sila nuu katabee hundumtuu carraa isaa eeggataa jechuudha. Manaa bahuu malee akkaataa galmaan beekamu jechuudha. Akkaataa bahuu malee akkaataan galmaan beekamu jechuudha. Argitanii kana manaa baatee akkuma nama tokko of jijjiruuf akkuma namni tokko dalagattee jireenya ishee of qayyaruuf manaa baate otoo walii isaan barii otoo waan tokko hin beekin luka ishee lamaan ofirraa dhabuutti of baruu ishee baay'ee tokko nama gaddisiisa. Yaa Rabbi maalii xaan keenya kun yaa Rabbi yaa Allah. yaa Rabbi yaa Allah subhaanallah. Yaa Rabbi ati jannataan qaraneessa. Yaa Rabbi jannataan fuqi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi bareeddittii kana fiiddeen quufne alattuu ganaa lafaa dhuftu. Yaa Rabbi yaa Allah. Ay yaa Rabbi. Yaa Rabbi wallaahi. Yaa Rabbi jannata firdawsii ishee fuqi. Yaa Rabbi badii ishee hundaa dhiisii dhiyaati. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jireenya kuma kana an nutti dhufu hin beeknu. Amma nyaannu hin beeknu. Amma teenyu hin beeknu. Akkas goona sana deemna kana goona jenna. Inni immoo hannuu kaa'ee lafa jira jechuudha. Nuti hin beeknu. Yaa Rabbi wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Otoo nagashaa galee maatii koo argaa otoo jettuu lubbuun baay'ee jira jedhanii har'amu kunoo akkuma argitan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Mubaarak musammaa ajjeesanii jiru duutee jirti jechaa jira. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Imbaasiin bakka hunda jiruyyuu hankeenyi mirgi keenyi biyya irrattis mirga hin qabnu kabaja hin qabnu biyya namaa irratti otoo biyya irratti kabajaa qabaannee biyya namaa irratti kabajaa qabna. Biyya keenya irratti kabajaa hin qabnu biyya namaa irratti akkamiin kabajaa qabna. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Nam tokko otoo sababa isaan beekiin walii isaan beekiin makiinaa akkuma gadi bu'een mana kiimitti of arganii luka namarraa cituu jechuun carraa akkamiiti? Kun carraa akkamiiti? Wallaahi carraa akkasii xalaata ofiif hin kennin Rabbi wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jireenyuma ijoollee biyya Arabaa keessa wallaahi nama gaddisiisa. Isheen kaan duute jedhu, isheen kaan darbamte jedhu, isheen kaan akkas taate jedhu. Yaa Rabbi maaliif akkas ta'e laata carraan kun? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin yaa Rabbi. Yaa Rabbi wallaahi. Yaa Rabbi kun rakkinuma biyyarra nama baaste biyya namaa keessatti akka saree nama goote akka argetti namatti taphatti. Namni jechuudha carraa madha wallaahi. Yaa Rabbi gooftaa koo wallaahi mee carraa kana kan godaansuma kana huma kana yaa Rabbi gadi hiimuu dhaabine gooftaa kun dandeessaati yaa Rabbi. Yaa Rabbi harkee jira hundumni yaa Rabbi. Baay'ee tokko nama gaddisiisa miskiinitti wallaahi boqqollittiin ganaa ola deemtuun ganaa fiiddeen quufne alattuun fiiddeen quufne karaatti akka kanaa haftu manaa baate akka baatetti otoo walii isaan barii otoo illee mana Arabaa keessa galtee walii isaan barte walii isaan argine akka kanatti akka ayyariirraa buuteen mana miila ofirraa cituu arguu jechuun baay'ee tokko ulfaata dhugaa Rabbi. Kuni carraa maaliin manaa baate gaafa manaa baate laata? Yaa Rabbi rabbuma sila katabeefi carraa isheetu kanadha. Rabbuma carraa ishee kana godheefi jechuudha. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Rabbiin jannata firdawsii si haa fuudhu. Rabbiin jannataan si haa qananeessu wallaahi. Rabbiin qabrii kee siif haa bareechu. Itti gala kee Rabbi siif haa bareechu wallaahi. Miskiina wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisti. Mubaarak akka jechaa jirutti lubbuu ishee baasanii jiru duutee jirti ajjeesanii jiru jechaa jira.
baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa carraan keenya hin baasiin achi keessa jiru ijoollees qaqqabaa jiranii rakkina ijoollees beeka. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Amma sa'aatii kanatti namumatu namaan dhaga'u malee gara suudii kanatti godaanuu jechuun iyyuu rakkisaadha wallaahi sa'aatii kanatti jechuudha. Deemuu jechuun iyyuu ulfaata baay'ee tokko ulfaata. Wallaahi laazim baay'ee tokko ulfaata. Rakkina baay'ee keessa jirti. Rakkina kana han sagaleen hin dhaga'amne rakkina hamaa keessa jirtu ijoollee baay'eetu jirti. Han carraan ishee ijoolleen baatee akkasitti haftee baddeechiin haftee kunoo harma akka kanaatti mudateetiyyuu achitti haftii jechuudha. Carraan akkasii walii isaan beekamne fayyaa namni lafaa ka'ee otoo firmaan tokko otoo hin jiraatin firmaan tokko namni farramee lutti namarraa citu wakkilinnaa bakka buufataniiti malee akkamiin ilma namaarraa luka lama ciruu jechuun maa inni mikinaan lukti ciramuu fi maa inni. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbiin jeezaa haa kaffalu wallaahi. Rabbiin jeezaa hin kaffala inshaa Allah. Har'aaf malee boru inshaa Allah. Inuma deebi'aa fi rabbiin hanuma ilmi namaa hanuma facaafate haammata yoomiyyuu jechuudha. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Akkasitti bareeddittiin kun akkasitti karaatti hafte fiiddeen quufne of jijjira jettee karoora baay'ee qabattee manaa baate akkasitti itti dukkaneessite. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbiin jannataan si haa uffatu wallaahi rabbiin jannataan si haa uffatu. Rabbi jannataan si haa uffatu wallaahi. Egaa akkuma argitanii himata mubaarakitu amma iyyaa jiraa hin argee. Wallaahi ajjeesanii jiru duutee jirti. Sheefu bichaaf otoo hin ta'in ijoollee keenya uummata keenya carraa isaanii ijoollee biyya arabaa keessaa carraa isaanii jechaa jira. Egaa walakkaan tokko gizeen laayikii gizee homaa malee nu jalan deemtanii gizee akka kanaa kan inni jechaa jiru jechuudha. Isheenis immoo maatii kootti hin galee maatii koo argaa maatii kootti nagashaa jettee himatte otoo akkasitti torbeeyyuu hin geenye kunoo har'ammoo lubbuu ishee baasanii jiru jechaa jiru. Rabbiin jannataan ishee haa uffatu rabbiin jannataan ishee haa qananeessu. Maal jedhama carraadha. Egaa akkatti manaa ba'anii malee akkatti galan beekanii rabbiin manaa baa'umsa keessaniif gala keessanillee isin haa tolchu. Carraa akkasii wallaahi xalaataaf hin taasisi. Wallaahi carraa akkasii han waliin hin beekne han namni nama bira hin jirre han dhukkubsattee fi waan taate dhukkubsattee tokko hin beekne akka kanatti an ofirraa dhabuu jechuun baay'ee tokko ulfaataa jechuudha. Han akkasii isin xalaata keessaniinuu rabbiin hin geessisiin wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko wallaahi duutu jira. Dukumaaf teenya hundi keenya guyyaa keenya eegganna malee garuu immoo otoo maal ta'in otoo waa tokko hin argin sababatti dhukkubsatan otoo hin bariin sababa lutti irraa cituu ga'e kana waliinsaa otoo hin baramiin maatii ishee otoo hin bariin wayin ofii ishee otoo hin bariin akka kanatti meedaatti akka sa'a namarraa luka ofii namarraa fuudhuu jechuun kun akka hoolaa mormarraa fuudhanii namarraa fuudhuudha bara. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Umurii dheeratan duuti sila sina achumaaf teenya nuti. Garuu akkasii rabbi isiniin hin taasisiin wallaahi manaa ba'anii otoo bakka yaadan sana kan karoorsa sana hin gahin bakka biraatti argamuu rabbi najaa sinaa haa baasu wallaahi laazim. Rabbiin manaa baasee nagaa sina haa deebisu haalii keessanitti hundi keessanii carraa akkasii rabbi isiniin hin geessisii wallaahi. Yaa rabbii wallaahi yaa rabbi jannata firdawsii taasisi. Yaa rabbi jannataan uffaqi. Yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa Allah. Yoo asitti dhabde achitti hin dhabdu. Inshaa Allah itti gala kee rabbi siif haa bareechu. Rabbiin haqa kee lafan buusin haqa kee rabbii siif haa barbaadu. Haqa okate rabbi siif haa barbaadu. Inshaa Allah wallaahi jeezaa rabbiin ilma kaffala hin turan bula malee. Inshaa Allah rabbiin jeezaa ilma kaffala. Rabbiin jannata firdawsii si haa uffaqu siin jenna wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ay carraa. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.